Akkuma asirratti argaa jirtanii Waaqayyo haala hundumaa keessatti na gargaaree guyyaa kana immoo naaf kennee nagaatiin mana madaamiitii bahee gara biyya kootti gaafan galuu shufeerri madaamii akkuma asirratti argaa jirtanii shantaa koo gaariirra kaayee ofuutiin nagaggeessaa jira. Eerpoortiin kun Dubaay keessatti kan argamu ta'e Abudaabii jechuudha. Eerpoortii Abudaabiitii ani kan hin ture naannoo Abudaabiitiin irraallee akkasuma fagoo mitii kan nagaan biyya kootti galee jira. Biyya namaarraatii nagaan ba'anii galuun anaafis ta'e namoota birootiif waan salphaa akka salphaatti dubbatamuu fi haasa'amuu miti. Anammoo gooftaan na gargaaree galee biyya koo maatii koo obboloota koo firootaan hiriyoota koo argaati. Akkan bubbulee akkan tutture isinis ni beektanis immoo nan beekaa sababa kanaatiin hin ture arrammoo deebi'eetii jira. Bakka jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u akkam jirtu. Nagaa keessanii faamilii kee beekofsaallee ani baay'ee nagaa kooti. Yeroo jalqabaaf gara mana kanaatti warri dhuftanii sabiskiraabii gochuutiin maatii keenya maamila keenyatti dabalamaa jecha akkasuma hundi keessanuu viidiyoo kana laayik sheer gochuutiin deebi'ee dhufee jira waan ta'eef jajjabeessa. Gaaffii isin na gaafattanii otoo hin deebisiinii otoo kana sana isiniin jedhiin achumarraatiin babbadeen jira. Isa kanas immoo deebisuudhaaf akkasuma gara biyyaatti yeroo galte maal qabattee galtee kiiloo meeqa qabattee galtee haala kamiin galtee karaa kamiin galtee kan jedhu gaaffii yoo qabaattanii asuma viidiyoon kun gabaabaadha waan ta'eef sekshinii koomentii jalatti na beeksisuutii dandeessu. Akkasumallee ani kaargoo ergeetiin ture. Kaargoo ergee kaargoo immoo haala salphaatiin akka sodaadhee fi akka yaadde miti maaliif akka sooshaal miidiyaa irratti ilaalluu fi arginuutti baay'ee tokko ulfaataa chaalenjiillee qaba. Haa ta'u malee anaaf kaargoo erguun yeroo jalqabaati miti. Kanaan duras immoo namarratti ergeetiin nan beekaroo sanas achi keessa maal takka ta'ee fi maal takka ture akkasumallee maaltu kaffaltii kamirratti akka baay'atu guutummaa guutuutti garaagarummaa jiru waan hin beekuu fi isa ammaadhuma irratti sassaabamee ittiin galee irratti immoo of eeggannootiin ergadhee agasumara baasiinanii baasiin jiru firiin baafadhechuun na dandeessisa isa dhugaa dubbachuu fi isa kana immoo haala kamiitiinii karaa kamiitiinii kan jedhu warri kaargoo ergachuu barbaadanii ani ofii kootii kanaan duras ergee ammas immoo ergee baafadheetii jira. Garuu immoo namni kaargoo akka erguuf hin gorsu maaliif faayidaan achirra hin jiru nu fayyadaa erguu qabnaa ni dandeenya. Bu'aa achi sana keessa jiru hundumaa dandeenyatuma baafannaa warri jettan immoo isa wantootaan isinitti wantoota isiniin gochuu fi gochuu hin qabne irraa of eeggachuu fi carrachatti fayyadamuu qabdanii tokko wanti isinitti immoo baay'ee isin fayyadu hedduun isaanii jira waan ta'eef isa kanaaf immoo guyyaarraa gara guyyaatti viidiyoo akkan isinii qabadhee dhufu isinis immoo yoo na dagattan ta'e hagan turee hagan bulee irratti na yaadachuutiin viidiyoo kana laayik sheer gochuutiin assaabastaatii keessan gaaffiillee yoo qabaattanii na gaafachuu dandeessu. Ani gaa kiiloo 50 qabadheetii galee jechuudha. Kiiloo 50 kiiloo 40 shantaa gurguddaa irratti kiiloo 10 immoo harka irratti qabachuudhaan akkasuma immoo isaa handi baag yookaan immoo shantaa xiqqoo harkatti qabatan irratti immoo kiiloo 5 siistema baay'eetu jira achi keessa warri hin beekne isa kana kan hordofuutiin wantoota isin barbaachisu haala gaariitiin akka qabatanii galtaniidhaa fi guyyaarraa gara guyyaatti viidiyoon isiniif hojjedha waan ta'eef as deebitanii waan jiru adda baafachuutii dandeessu isiniin jedha. Egaa bakki kuni Waaqayyo nu gargaaree boolee geenyeetu jira jechuudha. Nuti kan gallee boolee ganamadha. Ganama keessaa sa'aatii 1 walakkaatti kanani boolee ga'e. Viidiyoo kana har'a miti kana waraabeegaa guyyaa 3-4 aga torbee olii ta'eera. Sababan gara maatii deemee fi as jechuu achi jechuun jira. Firoota dubbisuu, hiriyoota dubbisuu wantoota tokko mimmijeessuun jira. Akkasitti immoo as deebi'ee viidiyoo hojjechuun waan naaf hin mijanneef har'a tokko jedhee isinii jalqabee jira. Bakki isin asirratti argaa jirtan kun boolee eerpoortii keessaa bakka itti shaanxaa baafannu kufuuf kufaatii tokko malee haala bareedaa ta'eetiin gallee jira jechuudha. Uummata na wajjin jiru wajjiniitiin galleetu jira. Viidiyoon kun asumarratti dhaabbatan hanga baabse yeroo itti aanu viidiyoo akkasii qabadhee dhufu yeroo kaargoo ergitan maal akka keessan maal akka keessan keenye qaraxa akkasiin irratti hin lakkoofnetti akkasumas immoo shaanxaa harkatti qabatanii gartaan warris immoo tiraanziitii galuu barbaadan tiraanziitii jechuun biyya Bijiristaanirraa biyya biraatti imaltanii achirraa immoo gara Itoophiyaa jechuudha. Biyya sadaffaarratti Itoophiyaa galuu jechuudha. Isa kanas immoo warri barbaadan
Dubaay keessas immoo teessanii gatii jidduu galeessa yookaan madaalawaas taayitii qabuuti warri kaargoo ergachuu barbaadan lakkoofsa bilbilaallee isinii kennuu danda'a. Akkasumallee namoota tikkeetti isinii guutan warri barbaadan yoo jiraattanii asuma irratti warri yeroo dhiyootti gara biyyaa galuu barbaadan dubbisuu dandeessu. Akkasumallee warri maallaqa yookaan qarshii qabatanii gara biyyaatti galtanii bakka kamitti jijjiirrachuu dandeenya jettanii kana duras na gaafachaa turtan. Ammas immoo dabalataan gaaffii yoo qabaatan ta'e viidiyoo biraatiin deebi'eetiin dhufa. Isin immoo asuma koomentii jalatti waan barbaadan gaafachuudhaan laayik sheer gochuutiin na eegaa. Bakka jirtanitti nagaanaaf ta'a baay'ee.